Bas kuna. Doktorri fudhata. Eenyu fudhata laa? Seena dafqa. Seena. Seena. Argitee Maal godhe daarta? Ani erga silaa seena seena jedhee kanatti libbisitti qabnaan aartee. Argitee? Akkam amma akkam dhiigi kee siin hojjennee amma sitti hin deebine dhiigi kee. Sitti hin tolle? Mee kana sitti hin tolle jedhe. Qaamatti natti iyyuu hin deebine natti hin deebine natti daffi natti daffi ndaa'u sirriitti natti daffi dhugaa rabbi. Sijjammar tolan Ibidda jaallattan. natti namaa irra dhugaa. Deem deem baay'ee baay'ee tolan jaallattan dhugaa rabbi. Ani erga sila akkana siin jedheen ta'a doktorri aartee yeroo sokkutu illee tolan jaallattu baay'ee. Maaliif aswaa ifama jedhini hai narra dhugaa waaqayyo fataa dhiirra fa'a amma na laaltani. Hidhaan qabu uffata wal jijjiirradhee calliqe. Mucaan miskiina wallaahi badaam itti miskiina. Miskiina. Baay'ee miskiina. Maal kan miskiina ta'e ishee waamee tooni dhiifama jedheen kan jedhaan atu dhiifama jechuun ni qabamu ishee dhiifama naan jechuu qaba. Ijoolleen Beeruut jirtan bitachuu warri barbaadan uffata aadaa Oromoo. Abbaa Gadaa, Shawaa, Wallaggaa, Jimmaa, Baalee, warri bitattan jechuudha. Namni sun dandeessu. Waa'ee uffata aadaa. Shamarran Beeruut Ani doktora bira dhaqeen doktora waliin bakka taphadhe. bakka barbaadan warri Wallaahi bitattan. wallaahi. Dhimma mataa isheetiif. Albalazaan maal Namoonni hin deebiin. Doktoriyyee. Atillee amala qorataa qorata jalaa bartee kooppii isaa taate isaa waan hundaa Maalan balleesse? ishee achi faarsitee dhuftee asitti dhalaa kan faarsuu. Otoo dhalaan tun si bira taaniin laaviyu jechuu taaniin akkas jechuu. An abadan isheen faarsa. Naaman. Yeroo akkas jedhaa ture sanallee siinan jedhaa ture. Ati garuu akkana lafatti gad jetteerta. Lakkii boru ammoo isii bira dhaqxee si faarsee jettaan. Ayi hin jedhu. Okay si jedheen dubbadha bareedduu kiyya na. Mucattiin bareedduudha barre maccaa. Cinqii na cinqite garuu na gubde. Maal jedheeyyu qorataan maal jedheeyyu badamma maaliin maal naan jedheeyyu yeroo yeroo sanii. Akkasuma taate ati illee si azabdee. Na azabde wayi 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 wayi. Ganama kana namni wayii natti ol seenee footoo ishee irra godhatee na biraan naqee gurbaa biraan biraan diddee bira dhatti akkuma diddee si bira dhufaa jiru kana isheen illee diddee bira dhatti. Yeroo osoo ani isheen taphataa jirru hin harkisnaa diraa diraa isin harkisnaa itti amalaan na qabattee hin harkisti. Inni maal kee? Na gabro si gabroomsitee. Ee anillee Kiyyuu thank you lubbuu. Eenyuun si dhungataa jiru? Jaarsa kiyya durii. Wayni kiyyuu kiyyaa thank you wallahi laazim. Yeduuroo baala baalee baalee jette eebsuun eessaa dhuftee qoyi kiyyuu dhugaa rabbii. Hin deemin hin deemin. እሱ መጥቶ ይለምነኝ፣ እሱ መጥቶ ይለምነኝ ከፈለገኝ፣ ካልፈለገኝ ደግሞ ምን ጨነቀኝ? አይለምን እኔ እለምንሻለሁ። ተቀመጪ አንቺ ብቻ ተረጋጊ። ለጋበት ዶክተር ይኑጣል ዶክተር Sila yerooti ani fi doktoraa fi walakaloo taane yeroo jirru an sagalee kee asii itti qabee dhaggeeffachiisaan ture yeroo ati nama raggaxaa turte isa sodaattee utaaltee baate sokke. Erga silaa yeroo ati dhuftu utaaltee utaalteetuma baate. Eenyuun raggateen? Eenyuun Beeku raggateen? Koomentii ta'ee waan isaan beeku koomentii wayii raggaxaa turte. Isa laaltee yeroo ati dhuftu utaaltee baate. Seemee yeroo ati dhuftu utaaltee baate kun kanaan arfaffaa baarti. Garuu qofa qofa qofaatti immoo yoon qofaa jiraadhe natti ergiti. Qofaatti si barbaadde jechuudha. Eh, Algabbaanyuu na garuu. Maal seenaa uffata jijjiirratti moo gidduu kanatti? Ee, rafuufani. Garuu laayivii dhumarratti jijjiirratti moo xiqqoo achi jalaa gortee jijjiirratti? Maaliif? Ani intala safuun guddatte bar. Safuu beeka bar sin jaalladhe malee. Hangam na jaallattame natti himi. Osoo namni na jala jiru kun dhaga'u. Deemes sana dhiisi bakka kalaas dhiisi. No, no, no. Darbeera amma sin jaalladhu. Kan jaallattu? Ish. Bakka laayivii irraa bahii deemi kaa rafi rafeeti. Daataa cufadhu rafi lubbu. Boru walitti deemi. Salaam no? Ati moo faaxee takka takkaan ol galchitee lubbuu koo. Ati rifeensi kee hin bareeda. Ati dabbaan kee hin bareeda. Ati harmi kee akkasiidha. Isin immoo warra daallee gurguddaa fi warra harma gurguddaa kana keessan irraa kaasa gaaftu isin irraa hin galcha. Isin weessarraa macca please narraa bahi yeroo tokko nama raggaxee hin deebi'a. Lakki taa'e asumatti ragga naannoo biratti raggate waan namaa garuu hin dubbatin. Waan an dhiira waan hin ta'eef waan dhiirri jaallatu tokko irraa hin dubbatin dhiisi waan nama dubbatte kanatti hin deebi'in. Harmaa. Biiftuun ikkoo diikileen godhaarti. Yaa si waliin si waliin ati waan itti ergaa jirtuuf osoon qofaa jiraadhe garuu hin dhufti. Bakka. Ani immoo si ishee Mee kun barbaada. shuu baaba. Wayinee biraachuu. Shuu baaba. ይህ ሰውዬ ምን ፈልጎ ነው በዚህ ሰዓት? ፎቴ ነው የሚ تغير مويه. ኦድኩ ታየራል ማይ ታየራል ማይ ምን ሆን ና ሆን ኦል በድ ታየራል ማይ ኤ ወላ ኢጃ ሆን ፎቴ ላ Hin qabin. የለ ባይ Baatee maal qofattan hojii keessa nyaadha macaaf Wayyee kana booddee isheen kophaatti si barbaaddi taanaani ishee barbaadda taanaan isheedhuma waliin itti fufi. Ana barbaadda taanaan gonkuma kophaatti akka isheen dubbisne. Ishee amma የመጨረሻ ጊዜ isheen obboleettii kooti. Maal ishee biratti sitti waan ture? Doktorri obboleettiidha. Doktor Biiftuun እኔ አልፈልግም። waa'ee obboleettii ምናምን አንsi dhagaan jiru. Osoo ani ishee biratti ishee taasisee Doktor Biiftuun obboleettiidha jedhee ishee teessisee sun sitti moo? Ishee biratti sun sitti moo namantu? Hin beeku ani. Maaliif hiree erga obboleettii kee taate anaan na waliin haasawaa anaan na dubbisu maaltu ishee daangesse? Isheen waan akka barbaadetti naannoo dandeessi. Garuu ani obboleettii kiyya ati ergan jedheeni homaa tokko gochuu hin danda'u. ኧረ እባክህ በጣም suruma akka feetetti ishee si ilaalamu situ ilaala. Na amanta moo nan amantu? Si amanee bar si amanee garuu si arguun dadhabe. Erga na amantee Yeroo doktorri Dhiiseera bara. dhaggeeffadhu qaba. Yeroo doktorri jirtu siif doktora biratti seenaa doktora obboleettii kiyya siin jedhamoo siin hin jenne. Jette. Maal barbaadare? Isin Osoo walii galtanii isin walii galtanii jirtu bar yeroo ani achi garagarii wal dhungustu wal dhungattu. Doktora nu ganne. Siin hin jedhaa ture. Akkana siin jedhee saayitii meeqa taa'ee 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 doktora aarta turte. Argaa turtee? Baxaam itti argeera. Na ani sun ati akkana akkana jettee jirta laa bilbila ilaalaa jirta naaf fakkaata ta'e muddatee ani hin beeku. Akkana jettee jirta wayi daa'imni kiyya miskiinni kiyya na jalaa rafte jedhee wayi eessa nu gadhu. Gaafa na siisu gadhu doktorri aartee baate sokkite. Narra kadhee Abdulaziz narra kadhee. Isin nama guddaa jaalladhaa yoo nama jaallattan dhiirri na jala hin jirta. Dhiirri Abdulaziz Maal jetti? dhiirri na jala hin jiraa? Maal jetti macaa? Hin jirtu qoy mee qoy waan barreessaa. Dhiirochi dhiirochi Abdulaziizin alatti dhiirri hin jirta ka biraan mee dhiirri qofti lakkoofsa tokko naa barreessu yoo jiraate. Dhiiraati ziinuu dhiiraati. Barreessaa asirraanis dhiirri qofti tokko tokko barreessa. Qofti barreessaa lakkoofsa tokko shamarri hin barreessin. Maali ziinuu Tap tap godhaa mee hundi keessanuu. yoo biraa ziinuu arsi ati rarraafattee artama ziinuu. Turkii dhattee hojjisiifatte shamarrattis beennaa dura. Warri dhiiraa tokko tokko barreessa. Hundi keessanuu tap tap godhaati. Dhiirri Maalitti muufi? dhiirri hin jedhu hin jiru. Seenaa lubbuu maqaa koo baafattee kaateetun immoo. Dhiirri hin jiran jiru shamarran wal makaniinuma barreessaa jira. Shamara baay'ata kan koos shamara baay'ata. Na bira dhiirri inuma jiru garuu yaa'u yeroo lakkoofsa tokko barreessan garuu shamarran wal makan isheen kan lachuu qabdi ta'e ani hin beeku shamarris lakkoofsa tokko barreessiti. Lachuu qabdi ziinuu keessatti Tap tap godhaa gaayis yalla dafaa bira nu dabarsa tap godhaa hundi keessan abaaboo furnaa kenna. yeroo che takka dhiiraan wal hin argine shamarra takka hin heerumne shamarra takka haala jireenyaa hin beekne fuudhurraa ka heerumtee daa'ima qabaattee daa'ima see sana waliin sitti heerumtu ishee wayya. Ishee wayya sitti fudhaa. Dhaggeeffadhu akka namatti na amanisi fudhadhus gaafa argite amanta. Dhugaa rabbi kan daa'ima qabdullee yoo barbaadde daa'imas qabaattee qabaachuu baattees ka haaluma jiruu ka heerumtee beektee abbaa mana sana gadhiistee yookaan raaduu yookaan walaayee kan yookaan haadha manaa osoo qabu sirratti fuudhee haa ta'u waan fedhe haa ta'u kanuma kanaan dura jireenya akkamittiin akka dhalli dhiirri tokkoof durbi tokko akka waliin jiraattu kan qammastee beektu isheen fuudhu wayya. Durba xiqqoo waan ka'umaan akka hin beekne fuudhu. Kun amma seenaa kana amma kana akkamitti namooti hojjetu? Itti gara na gaafatte yaaddaa jiru. Yookaan immoo nama umuriin ishee guddaa nama waggaa yoo xiqqaate waggaa 32 olii isheen barbaadde 32 olii yoo ta'e rakkoon qabdu yookaan immoo kan daa'ima tokko lama qabdu rakkoon qabdu ishee waliin jiraachuu barbaada dhugaa dhugaa waaqaa akka jedhu. Maaliif jennaan? Bira na dabarsa 80 irra jira. Maaliif beektaa? Isaan haala jireenyaa sirriitti beekan. Rakkoolee beekan isaan waggaa dheeraa jiraatanii waan jiraniif. Tap godhaa bira na dabarsa. Tap tap godhaa dafaa. Namni lama tap godhaa. Namni tap hin goone kan biraan tap tap godha. Tap godhaa. Ayiwaa. Aywa Abdulla. Sii kennan si bira dabarsa. Osoo namni tap tap hin goone sila achi. Anti nama jechuudha. Ishee. Amma irraa baatee raftu sin ga'u. Qo'ee seenaa. Namni Qo'ee seenaa bareeddatu. Eeksii godhi kan. Nama biraan laala. Doktora fidu. Doktorri jirti garuu na eegaa jirti. Qofaa jira macaan jetti na eegaa jirti. Fidu garuu. Dantaa seetis bakka an ciqii barbaadu argeera sin bakka waan waliin qabdan. Kanaaf iyyuu ishee arguun barbaadu. Ayi anis hin barbaadu. Yoo kucarra namni nuti dhibamee ishee fide malee doktora fiduu hin barbaadu. Fidin bakka. Ati beekaa fide. Garuu nama gaariidha. Nan ishee jaalladha. Garuu yeroo bakka ani jibba ishee hin qabu. Garuu yeroo si wajjin haasofuu hin barbaadu. Yeroo si wajjin wal jala jantan arguun barbaadu. Ati beekaa lammata maqaa beekaa si dha'uu si arguun barbaadu. Ara waakkee. Anan jette moo koomentii dubbatti? Koomentiidha. Koomentichi maal siin jedhee naan era waakkii jettee fi anaan jettee addan baafadha. Seera seenaa. Xiqqoo raggaxee dhufu. Dhaqee raggaxee kottu lubbuu. Deemi. Deemi bareedu. Dhaqee raggaxee kottu. Sinee gara raggaxee kottu. Deemi. Bilbila nama biraa kanuma nam bilbilli kiyya sababa dhimma dalagaaf jira kan namoonni hedduun dhufanii callisanii sitti barreessu miree namnummaatiin feeni fa'a. Isa maqaa isaa godhee irra barreessee biloo godhe malee isaas miti bilbila waliyyuu hin qabu. Naalli innis bilbilu dhufaan beeku. Waliyyuu bilbilu. Dhugaan kiyya beeku. Miira keessa seentee mucattiin bareedduun buskuutii fakkaatu kun yoo aartamu namatti hin tolu. Ishee baay'ee ani piraankii baay'ee jaalladha, qoosaa baay'ee jaalladha. Sanumaaf hin qoose malee waliyyuun bilbilu waliin dubbisu gara bilbilaatiin. Galatu bakka rakkoo qabu. Yaa'u garuu an dhuguma natti fakkaatee namoota isaa akkasitti gad jedhee bilbila laalaa beekte naan ol jedhu isin waa biraa godhaartan. Lakkisan illee isumatu muudii san dammoo bakka biraatti furtee fidee jira beek. Si ragaxa jettee dhuftee. Na ragaxuu dhuftee yaada. Yoo ragaxaa kee jammari jalqabi. Ammummaa natti haasa'aa beekamsi. Anillee qabuudhi. Iccitii baasu hedheeti bar. Aaru aaru hin qabin ammoo iccitii walitti himna asiin ammoo. Isa kana iccitiin jiru isa kanaadha. Okee taariitii. Dhugaa rabbi jarri walii galtee naa warra du'e. Ilaali. Seenaatti arge ofirra darbatte. Doktoratti Erge ofirraa darbatte. Anuma bakka biraan dhaqee taphadha. Ha'aaru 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 jedhanii waliin haasa'an. Dhimma qabdi moo maalumaaf kophaatti siin haasofti macaa akkas ta'e taanaani ati immoo kophaatti wajjin haasofta taanaan yeroo nan hin jirre blockiin si godhaa jedheen. Okay, bakka anoo isheen barbaadu jedhe. Okay, bakka anillee isheen barbaadu siin barbaadan jedheen. Tole, bakka ishee jedheen. Achiin commentii wayii ilaalee ka'ee bakka qo'ee xiqqoo argatee dhufa jedheen. Achiin bakka isheen na barbaaddi kophaatti, yeroo hundumaa kophaatti yeroo na argite natti ergite jedhe. Maalumaaf kophaatti itti ergatti? Bakka yoo wal jaallatanii jiraatanii dhugaadhuma nattaa himtu, haala balazaa hin raggaxa jedhee dhufe. Yeroon dhufullee bakka yoo dhugumaatiin akka obboleewwanii ta'e normalidha. Ani si jaalladha baay'isawwee. Akkanumatti si beeka, har'a follow walaa godhannu malee macaa biratti baay'ee si beeka, macaaruma jalattiin si bare. Garuu jibba kee hin qabu, si jaalladha akka obboleettii tokkootti. Yeroo macaa wajjin wal jana jantanii minaamin jettan immoo hin jaalladhu. Maaliif nan aara? Macaati baay'een jaalladha waan ta'eef, bakka natti dhaga'ama waan ta'eef argootiin barbaadu. Kanaaf si raggaxummaaf hin dhufe. Gaafan dhufu immoo bakka ati nagaa natti dubbatte, afaan nagaa waan dhugaa jiru, icciitii jiru natti himte. Gaafa akka duras immoo kaati san jaallanne akka inni ofiisaa si duukaa fiigaa ture nan beeka. Gaafa ati dhugaa natti dubbataa jirtu immoo maal jedhee si raggaxare? Dubbachuu fi barreeffama na barreessee liiviseenii walaloo si walaleessuu fi minaamin jedhu sunis akkuma jiru an follow yeroo dhiyoo deebisee fi barreessuu fi bara keessaatiin dhugaa dubbachuuf. Na kan WhatsAppii ammoo block godhe. WhatsAppii wal biraa qabna, lakkoofsa isaa iyyuu hin qabu. Inni yoo naa barreesse ilaalu iyyuu, TikTokii isaa iyyuu ilaalu. Isa malee kan yoo isinillee haasaa ture anaa miti. Lammaffaa irratti immoo ani prank isin gochuuf malee kan duratti illee ani dhimma isaas hin qabu. Macaa miti, otoo warqii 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 caalu wayiillee ta'eeti an nama keessi koo fedhe malee nama wanti hin jenne, I don't care about it. Kanaaf olii isin haa bulchu. Ani qoosaan ture, dhugaa dubbachuuf. Isin qoosaan ture. Bultii tanteen diigin jechuu barbaadetti jabeeffadhu. Gara kan kootiin is normal, gara nama biraarraa eeggadhu. An jaarsan qaba, kun jaarsi kan koo ajjira taa'ee na laalan jaarsa. Nama biraas koo Warqee yoo inni fakkaatuun qaba. Jaarsa Maashaallah. warqee fakkaatuun qaba, dhugaa rabbii jechuun. Maashaallah, jaarsa kee, jaarsa kan kee wajjin si haa bulchu. Garuu amma jaarsi koo Dhiirri yoo inni addunyaa kanaa guutuun, dhiirri addunyaa kana irra jirtu ta'a. Aduu baatu fakkaatu otoo natti dhufte, isaan ala keessa kootti namni biraan mul'atu. Macaa natti ergaa jira. Jala qabi. Innaati bakka rakkoon qabu. Macaanis koo yoo inni ofiisaatii dideetii barbaade koo ani hin dingiddaa jessu. Yoo ofiisaaniitti didanii duuba deddeeman garuu dhugaa rabbii wallaahi hin gadhiisan, ukkee irraa kaasa. Ayi, isin dhukkee walirraa kaasa, garuu gara kan kooti. Ayi, jabaadhu bakka. Machi shuddee. Doktora walirraa fixattee natti ergite. Anuma ofirraa achi. Macaan dhuftamoo hin dhuftu? Maat maxaa ከሆነ ንገረኝ በእናትህ፣ እኔ ልተኛ። Sadii natti ergite ofirraan ኧረ መጫን አራቀሚ ማልታቴ please። ኧረ lubbuu decline እያደረገኝ እኮ ነው። አንተ macatti barreessaa ijoollee dhaqaatii seenaa fidi jedhaani. Seenaa fidi jedhaani. Eenyu dhufee naan jedha, si dhaggeeffadhaan jira jinni. Yeroon doktora waliin sitti ergaa ture maal irraan qabin. Macaan dhuftu taanaan ni dhiisa. Akkan dhaggeeffadhaa jiru hin beektu, ittumaan ture iyyuu. An sin dhaggeeffadhaa, poolisiin qabaa, asii poolisiin qabaa hin jedhaan. See meeqatti meen jira akkan. Na galchi, galtee maal gootu? Macaan si ilaalaa jira. Eenyuun akkas isa. Waan na ilaalta, macaan kootu seeti qabadhu. Muka nyaatta. Ayyee eega akka jette. Waama tiiktookiin natsaa namaa kennu kana jirti haadha. Ayyee eenyu nama caamsi ilaalaa jedhamee sii barreesse. Eenyu nama caamsi ilaalaa jedhamee sii barreesse. Eenyu nama caamsi ilaalaa jedhamee sii barreesse. Nama. Nama ta'uu isaa nan beeka, maqaa isaas hin jedhe. Bineensa yooman jedheen. Jaallataadha maqaan isaa. Jaalataa eenyuti? Dhugaa Jaalataa himta. Lammii. Jaalataa Lammii. Ayyee si jala waan hin jiruuf nan ilaala abbaasaa. Doktara waliin waan walirraa qabda walirraa fixatanii walitti araaramtanii Eeyyan. Akkuma isaanuu walii taatanillee walitti himtanii gaariidha akkas taanaan. Akkas ta'a. Rakkoo qabaan. Raggaxuu fannaqee. Raggaxuu fannaqee isheen na sossobatte. Si dhaggeeffadhaan ture ana mitiiti, namni na jala jiru kun guutuun nu dhaga'ama dhuma ture. Garuu isinumaan baga walii galtani. Isin walii galuun anaaf gammachuu tokko. Isheen waan gaarii gaarii haasofte. Dhugaadhaan dhaggeeffadhaa ture. Normaaluma walii galee haasofne. Namatti tola, garuu namatti tola. Baay'ee tokko natti tola jira. Das na jedhee jira dhugaa dubbachuuf. Baay'ee tokko. Baay'ee prank na godhaa turtan jechuudha kaayisan. Yaa, ani prank isin goone, garuu doktorri prank si godhaa turte. Ani badee bareedu Oromoo magaal damma dammaa jaalalli kee laphee bira darbee garaatti na nammaa. Maaluma godhaa oolle guyyaa irraa? A'uuzu billaahi mina sheexan. Atis na rabbashtee, anis rabbashe. Amma kottu kottu jaalala. Amma ciisaa hartaami. Walitti araaramna amma. Anis nan dhiisaa, waan nati na aarsite jirtu nan dhiisaa. Atis waan nan si aarsee jiru naaf dhiisi. Ishi. Mana cufannee dhannee keessaan mana cufannee dhannee keessaan na sossobdaa jechuun na sossobda. Eenyu ta'e sossobuu qaba guys? Anatu macaa. Sossobdaa gaafa isin jedhu immoo soba natti himtaa jechuu kooti miti. Sossobdaa jechuun na urursitaa jechuu kooti. Ijoollee, macaatu na sossobamoo anatu sossobuu qaba? Barreessaa. Macaarra yooma si raggaxee xiqqoo si raggaxaa game taphadhume. Maal na argatta yoo okay. Yalla, isatu na sossobuu qaba eeyyee. Inni na sossobu malee ani sossobu. Namni dhibbi as jirtu. Sossobuudhaan na raggaxa. Inshaallah arrallee miti.